Jireenya kee keessatti yoo namoonni sitti roorrisan tole hin je'ini jalaa didi. Karaa sirrii ta'een eenyummaa kee itti agarsiisi. Roorroo ofirraa qoladhu. Akkasuma yoo mala biraa dhabde malee yoo filannoon biraa tokkollee hin jiraanne malee irree keetis abdattee namatti hin roorrisin. Jaalalaan osoo ofitti nama qabuu dandeessu gonkumaa humnaan hin deemin. Humniti sodaa malee jaalala akka hin uumne sirriitti quba qabaadhu. Ilma namaatiif sirriitti kan barbaachisu jaalatamuudha malee sodaatamuudha miti. Jaalatamuu yeroo dheeraa si waliin turuu danda'a. Sodaatamuun garuu hanga ati humna qabdu qofa si waliin tura. Humni ilma namaa ammoo karaa qabeenyatiinis tahee karaa jabeenya qaamatiinis daqiiqaa takka keessatti badee dhabamuu danda'a. Sodaatamuun badii qofa osoo hin taane jibbeensallee of keessaa qaba. Namni si sodaatu tokko gaafa irraa guutamtee sodaa isaa san keessaa bahe deebitee akka ati isa sodaattu waan garagaraatiin si miidhuu jalqaba. Kanaafuu sodaatamuu osoo hin taane jaalatamuu filadhu. Jireenya kee keessatti yoo namoonni sitti roorrisan tole hin je'ini jalaa didi. Karaa sirrii ta'een eenyummaa kee itti agarsiisi. Roorroo ofirraa qoladhu. Akkasuma yoo mala biraa dhabde malee yoo filannoon biraa tokkollee hin jiraanne malee irree keetis abdattee namatti hin roorrisin. Jaalalaan osoo ofitti nama qabuu dandeessu gonkumaa humnaan hin deemin. Humniti sodaa malee jaalala akka hin uumne sirriitti quba qabaadhu. Ilma namaatiif sirriitti kan barbaachisu jaalatamuudha malee sodaatamuudha miti. Jaalatamuu yeroo dheeraa si waliin turuu danda'a. Sodaatamuun garuu hanga ati humna qabdu qofa si waliin tura. Humni ilma namaa ammoo karaa qabeenyatiinis tahee karaa jabeenya qaamatiinis daqiiqaa takka keessatti badee dhabamuu danda'a. Sodaatamuun badii qofa osoo hin taane jibbeensallee of keessaa qaba. Namni si sodaatu tokko gaafa irraa guutamtee sodaa isaa san keessaa bahe deebitee akka ati isa sodaattu waan garagaraatiin si miidhuu jalqaba. Kanaafuu sodaatamuu osoo hin taane jaalatamuu filadhu.